turtii saatii buraa isaa dura namoota waaqayyootti tekstii barreessuudhaan naaf kadhadha yookiis ani of dadhabeera jedhee tekstii akkuma barreesse sa'atii tokko booddee garuu addunyaa kanarraa lubbuun isaa boqote. Turtii sa'atii buraa isaa dura namoota waaqayyootti tekstii barreessuudhaan naaf kadhadha yookiis ani of dadhabeera jedhee tekstii akkuma barreesse sa'atii tokko booddee garuu addunyaa kanarraa lubbuun isaa boqotte. Namni sun suuraa irratti argitan kun obboleessa keenya jaallatamaa fi meeshaa waaqayyo ta'e waaqayyo kan itti fayyadamaa ture nama jaallatamaa Raajii Wandimuu Tsaggaa'eeti. Wandeen guyyaa irraa kana gara mana isaa isa lammataa deemeera. Yeroo dheeraafis dhukkubsataa kan ture dhukkuba isaarraas fayyee deebi'ee dhukkuba sanaanis erga qabamee dhukkubsataa osooma jiruu guyyaa irraa kana garuu waamichi isa qaqqabee gara mana isaa lammataa deemeera. Wandeen nama waaqayyoof jiraatu akkasumas dhalootni waaqayyoof akka jiraatan nama barsiisuu fi nama gorsu nama mala qabeessa nama kamii wajjinuu nagaatti jiraachuu beekudha. Gorsaadhas nama qajeelcha nama ifata nama barsiisa. Guyyaa irraa kana garuu of biraa dhabneerra. Namoonni sooshaal miidiyaa irratti akkuma kan gadda isaanii sochaa jiru kaan qaamaan deemuudhaan warroonni fageenyaas bilbilaanis ta'ee akkuma kana karaa isaaniif danda'ameen gadda obboleessa keenyaa Wandimuu Tsaggaa'eedhaaf qaban gadda isaanii kallattii danda'aniis ibsachaa jiru. Nama waaqayyoo sanyii facaasee hin quufne waraqaan waamichaa isa qaqqabee addunyaa kanarraa deemeera. Akkuma isiniin jedhee obboleessi keenya yookiis namni waaqayyoo faarfata Amaanu'eel Gaaddisaafis tekstii naaf kadhadhu hedduu na dhukkubeeraa baay'ee of dadhabeeraa jedhee tekstii barreesse yookiis miiseejii ergaa gabaabaa erga ergee booddee turtii sa'aatii tokkoo booda garuu addunyaa kanarraa lubbuun isaa dhabamtee yookiin deemteetti. Sagalee yookiis viidiyoon kun kan faarfataa. Viidiyoo kanarraa wantoota hedduu hubattu. Obboleessa keenya Amaanu'eel Gaaddisaa gadda isaatti aga'amee fi akkasumas tekstii isaaf barreeffames ibsee jira. Hedduus laphee nama cabsa. Nagaan Waaqayyoo hundumaa keessaniif haa baay'attu. Baay'atu kan nama gaddisiisa dhugaa. Sa'aatii muraasa dura Raajii Wandee jedhamu tajaajilaadha. Baay'ee nama waaqayyootti hojjetudha. Magaalaa Jimmaarra jiraata. Baay'ee dhukkubsatee ture. Sagantaarran ture. Shaambuun ture. Magaalaa Shaambuu sagantaarran ture. Baay'ee bilbilaa ture. Bilbilamaa ture bilbilli. Nargine garuu baay'eetti ulfaatee ture. Baay'eetti cimee ture. Sagantaa na qabsiise ture. Akkan biyya isaanii deemee tajaajiluuf gara Jimmaa jechuudha. Gaafa namni fi biirratti argu garuu boqoteera. Baay'ee tokko waan nama gaddisiisudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa waaqa jiraataa. Raajii Wandee Tsaggaa'ee jedhamu Jimmarraadha. Amma boqotanii gara gooftaa deemanii jechuudha. Sa'aatii 8:00 wayiitti sagantaarran ture. Baay'ee garmalee gaafatti cimu bilbilamaa ture. Bilbila kophaa irratti bilbilamaa ture. Miseejii naa barreessaa ture. Garuu hin argine ture. Akka carraa nabiyyaa koo tokko karrayyuu kan jedhamutu poostii godhe maanni maaltu ta'e gaafa jedhu sila isaa sagalitti fayyaa ture. Amma garuu boqoteera kan jedhanii amma nutti mani. Baay'ee tokko waan nama gaddisiisudha. Dhugaa waaqa jiraata. Thank you.
jiya sargaffaa keessa sagantaa na qabsiisee ture waldaa isaatti. Jiya sargaffaa keessa sagantaan jira ture konfiraansii akkanatti tajaajiluuf sagantaa qabnee ture. Garuu har'a garuu lubbuun isaa gara gooftaadha. Waan nama gaddisiisudha dhugaa. Teekistii gaafa nuti teekistii miseejii banee ilaalu ammoo kun naaf kadhadhu baay'ee na dhukkubaa jira kan jedhu ture. Dura fayyeera ture namni kun baay'ee onlaayin irratti hin beekamu malee qaamaan badaa hin beeku qaamaatiin waliin beeku nama kana faana sagantaa tajaajila naaf feere ture jechuudha magaalaa Jimmaarratti. Garuu teekistii sana gaafa banee dubbisu. Naaf kadhannu baay'ee dhukkubaa jira kan jedhu ture. Teekistii moobaayilii koratti barreessaa ture. Gaafa cheerchiyaa sa'aatii 12 irratti tambayee gaafa argu garuu dursaa darbee jira. Obboloota Go'aamsa Siniip qaba galgala kana barri kun barra ulfaataadha baratti tajaajiltoonni. Waaqayyoo gara gooftaa deemanidha. Yoom akka gara gooftaa deemamu hin beeku dhugaa waaqa jiraata. Isuma daqiiqaatti gara gooftaa deemamu kanaaf waliin jibbiina walaa jaalala waliif haa qabaannu jechuu barbaada. Dhugaa waaqa jiraataati namni lafa kanarratti dhaabate hafuun jiru. Hundi keenya gara abbaa keenyaan deemna. Garuu amma gara gooftaa deemuutti dhuma waan gaarii walii yaa'aniitu jaalala waliif qabaanne tokko baay'ee jaalladha. Wandee lafa inni jiru lubbuusaa waaqayyoo si'aa naamoora jechuu barbaada. Lubbuusaaf jannataa hawwinaa waan inni dubbadhu tokko qabu. Viidiyoon kun hedduus gara nama balleessas waan baay'ees namatti kaasa. Garuu jireenya addunyaa kanarratti namni hafu tokkollee hin jiru. Yaa obboleessa ko, yaa obboleettii ko, galaa atii fi ani naqachaa jirru kun gara kamitti nu oofa? Keessattuu yeroo ammaa abbootiin amantaa gurguddoodha. Akkasumas waaqayyo itti fayyadama. Waaqayyo isaanii wajjin jira. Kanneen nuyi jennu hedduu isaanii dhabaa jirra. Amantaa kam keessaallee ta'e namoonni gurguddoodha jedhaman hedduun isaanii butamanii lubbuun isaanii keessaa fuudhamaa jirti. Bara akkasii kana keessa anaa fi ati immoo warri qixa waa tokkollee hin qabne maal karoorfanne laata? Addunyaan gabaabduu har'a jiraattee bordu'uu dandeessa. Garuu galaa maal naqatte? Anu galaa maal hin naqatte? Qixa jirrutti hundumti keenya walaa jaallanna. Waliifis hayyaanu. Walirratti ka'uu, wal qoccoluu, wal cabsuu, wal xiqqeessuu, walitti naafuu, akkasumas ati eessa geessa hamma gaggeessuu, ati eenyudha, anatu si caalaa, wanta kana hundumaa of keessaa baafnee sammuu keenya qulqulleessinee karaa sirrii fi qajeelaa ta'e yoo qabannee itti adeemne hundumtisaa wanti nu sodaachisan jiru. Keessattuu yeroon kun yeroo hamaadha. Biyyoota garaagaraa yoo ilaalles akkasumas biyya keenya gaafa ilaallu wanti abdii namaaf ta'u abadan hin jiru. Hundumti isaayyuu keessa ba'ee namoonni gurguddoodhas ija waldaa kiristaanaati yookiis ija amantootaati jedhaman baay'een isaanii gara gooftaatti waamichi isaan qaqqabee deemaa jiru. Kallattii hundumaanuu kallattiin ati ittiin addunyaarraa deemte ganama siif kalaqamee jira yookiin akka ati teessutti yookiin akka ati beektutti osoo hin taane akkasiif ganama kalaqametti addunyaa kanarraa deemta. Ati kunis har'a namoota waaqayyoorraa yoo fakkeenya fudhatte guyyaa har'aa fi sa'atii booddee kana maal akka taatu fi maal akka hin ta'u hin beeku. Kanaafiyyuu hundumti keenya dammaqnee ofaa qopheessuuf waldaa kiristaanaaf immoo akkasumas amantaa keenyaaf kadhachuu qabna. Namoota waaqayyoo akkasumas dhimma amantaa nutti himuu fi nu barsiisuu akkasumas karaa nutti agarsiisuu warra danda'aniif immoo sagalee taanee waaqayyoon kadhachuufii qabna. Obboleessa keenya Wandeen nagaadhaan boqodhu.
atiye gara mana bage isolamata sanyi faca satirtes hammachudaf yokin firi isanyachudaf demtet nui warisirra fakkenya gari fakchaturemo nui le hanga gafa gara kedufnuti hanganu dandame akka facabnuf waqenu agargar naga dan bokot bolaki dadina gaddi kun onne nama baye tsusa hamile nama nama ke safu sabam ne sayu saati murasa modde mititi kale sunam ne jirate har adunya raga fadibam heddu nama tidaga daqiqa murasa dura tekis jigocha ture akka dukufi baye kabda dabes dubata oso jiru accu marra cillit gafa jide yafu baye nama tidaga ma firota mati riyot akkasumas walda kristana hunduma jajjabina hawina undum dikenyas jajjabachu qamma isanirra fakkenya fudanne abboti amanta kesattu bara amma kana waamichi san qaqqabe deemajinirra fakkenya fudanne wal jajjabesu qamna wande nagatin habqot maatisa ijollesa akkasumas biya asa walda kristana hunduma sanif riyota jajjabina hawina gaddi heddu onni nama capsufi hable abdis namuktachisu hata uyumale wanti godamufi wanti rawotam tokollenje hundumtu guyya waqeyo yokis guyya sifkenameda kaninduf guyya nisifkename sanamo hundumasa sasabatte fudachuda lakijette wanati didudandesu harkana marra kansidufu qofada harka rabbi harka waqarra kansidufu garu tokoyu didundandesu aboste ango gudda kan qabu waqayyo qofada sababa kanayyu ya abulesak ya abuletiko guyyan kun guyya sitidufu himbeku dammaqi qoppai argan gafundumayyu nama dammaqe qoppae jiratu anas sinis hatasisu warra motumma sadalus nunagod.